I can't believe this. Thank you. Pastor, thank you, Abbat. Thank you. DJ! Speed eegganna. Speed challenge eena. Tap jabaadha. Tap hin jabaadha saba ko. Tap hin jabaadha. Thank you, guys. Tap hin jabaadha. Amma challenge fayyadamanii. Darling, thank you, Abbat. Thank you. You win. Kadumaratti. Tap adargo speed undimata. Kaduma akka moyamne please Oromoko. አንተ ተሸንፈናል። ይሄንን ካሸነፈች አሸናፊ ናት። እኔ እንደውም በዚህ ይሄንን አሸንፋ እንደሆነ ፈልገው ሲጀመርም ሶስተኛ ጌም ከመንደግም አማ ኢንበነምኔ ዋንዴፍ ጋይስ ታብታባችሁ ከጊፍትም ያስነቃል። Speed challenge Aslin Banera. Speed challenge Kabadama Dema. Banamni Tikro. Hey, do Valeno. Bari Banamni Speedy. Banamu Dema. Many. Thank you, guys. Thank you. Fifi, nothing. Oh gosh. Amma banami network kakabujja baname amma diyama baname jira speedy baname jira amma wan kabdan gadisa speed challenge speed challenge speedy baname drama kaduma Oh gosh. kaduma boy esan nirma dawa tata is jabata Dufan nuti. Oh my God. Akan ubuan. Bakit yan? Oh my God. Thank you, guys. Thank you. This is naman na layo. Thank you, Charlie. Jabata. Oh my God. I'm here, Dad. Jabata. Oh my God. Jabata, I'm here, Dad. Give me a couple days. Jabata. Move in, Jabata. Thank you. Jabata. Jarri naman. TikToki dila wala gadisu dandaan waan ta'eef kuma eeggata. No way. At least takara. Wallahi rume. Ni jambo la kipo. Oh my God. Again, thank you about it again. Jabata. Jabata. Thank you, guys. Thank you. Alas yelanyo, Maria, manak alas yelanyo. Oh my God. Thank you. Thank you. Hopefully you guys have a record. Bye, Sari.
guys. Doktoru malat. Ani moya cuma kicara top gitar mohon. Ani kalau mai diri jadi mar kalau ada sajiru kalau ada.
جرّا كفاش كذا كنا ما فينا جرّا كنا ما فينا مكسنا Oromoo lakkatti nama dhahee achi nama dhahu. Ande kenna deeqa tokkotu jira. Deeqa tokkitti sagantaa kenna yeroo keessa dha. Kenna jiran walaati wadina. Namni jala moobii namni biraa. Namni harkaa fudhataa jira. Turan deemin nama jira asirra. Itoophiyaa fudhachuu. Fudhattee Namni biraa jira. miiliyoona sadii hin deeman. Nammaan hundu. Hin jiru si jedhaniis kooni bajaa. Daqiiqaa lama bitoo bira. Deeqa lama tapha miiliyoona sadii hin dhufan ulaa kunu. Boonde Itoophiyaa leen danda'e. Kooni bajaa Itoophiyaa bis. Nammaan hundu. Latoon fudhanne isaanii namni. Tukumalu. Kush godhaa jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaabaa. Aboo iyyuu dhiifa muuziqaa juma. Oromoo dhaggeeffata. Kaalid tooppituu kan jiru jechuudha. Taphata giftara arabaa jabaadha. Erga ifaanye ililli waan akkasii push godha. Daqiiqaa lamatu hafee tooppii haa fudhattu. Tooppii waan irra jirti. Tooppii waan irra jirti. Mucaan lammaffaa jiru jechuudha. Kaalid nama baay'ee guddaadha. Achi kana kan asii namatti kun jira bakka tan mataan qabu. Dhaggeeffadha Oromoon as jala jiru. Dhaggeeffadha. Waan qabdan push godha namichi akka jarraa Kaalid badaa waan ta'eef akka irratti eega waan qabdan homa qabdan. Daqiiqaa takka qofa nu hafe waan ta'eef tooppii fuunee fiitiniin gammachuu jechuudha. Tokko injifannoo tokko tooppidha jechuudha. Miliyoona sadii jirti akka jarraa yoo dhumara taayimiin irra daddafan. Daddafan akka carraa waan ta'eef waan qabdanii bira dhaabbadha Itoophiyaa haa fudhattu. Daqiiqaa tokko nu. Hawaasa keenya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennaa xiqqoo wayii namoonni bakka adda addaatti makiidhaa erganii jiru. Kennaan immoo xiqqoo hin qabu. Kanuma koo dabalatee. Kanaaf tartiibaan kennaa sana uummata Oromoo fuulduratti kenniif jedhame. Tartiibaan jechuudha kennaa sana bakkaan ga'a. Warri abbaa amaanaas ilaalaa jiru. Kanaaf bakkaan geenya jechuudha. Isa kana suutumaan jechuudha fuutee uummata hiitee waan ta'e agarsiifta. Raddaati jiru. Suutumaan hiikee kufkutii jirra. Indee raachuulee. Tilmaamame. Raachuulee jageen. Kennaa kana tilmaamaa. Jabaadhaa abbaan tilmaamee irra bu'ee badhaasa qaba. Koomeentii immoo waraabaan jira. Mee walumaan laalla. Waan jabaadha. Kennaan kuni agarsiifamuudhaaf yoo xiqqaate Itoophiyaa fudhattu. Deeqa tokko taphaa Toophii illee fudhattee push godha. Kennaan inni kun dubbataaf. Toophii itti fudhattee kana kennaa qoe. Belaa qaba. Otoo addaati. Waan dhumarratti galateeffannaa makana kan ta'e. Ol keessa naawwataa deemedha. Saddaatiin dhabame kun qabeelee. Qabaa nu dhiibdanii. Qabaa keessa. Qabaa. Dhiisma keessa. Kun kennaa jalqabaa makiidhaa kenname obboleettii keenya Sa'aadaa yookaan immoo Orokuen biyya Ameerikaa Minisootaa irraa ergiteefi mee waan ta'e walumaan ofii keetii ilaalcha. Bani kaate bani. Kunooti amaanaa kee biraasii ga'ee jira. Ammas itti si jira. Ammas kanuma si jira. Ammas Toophii irratti kennaa qoyyaa sabara. Inni kun immoo alaabaa kanatti hedduu gammaddee jirti. Makiini dhugaa rabbii dubbachuudhaaf baay'ee jaallatti. Maal asitti alaabaa immoo qabdu akka jarraa obboleettii keenya Sa'aadaa yookiin Orokuen immarree kun hundumaa. Kanaafi galatoomii siin jenna obboleettii keenya akkasumas kunillee kennaadhuma keetii obboleettii keenya
مي وانت يقولوا ما بني لا إسين فوتوغاس تمني ولا تكن أيقوني بيدو فوتوغاس بقى Oguta kan توبي ولا تيتي كنان أوبليتين كيسير كي سعادان أوكي أوروكوين لما فا كنو أوبليتين كي نبران كي نجوا سدفا Thanks so much. سدفا مس كابتي سدبودا أمتوما كوليس كنا لا سنوس كنا لا نقول إمو أكادا أبادوكو بكواتي مرمتي كافي كنا أجايباتي كارتا أوروميا كان جدو أكاسيتي ergite fi jirta ayye Akkasuma dees booda tunda yeroo waan hin ayye Okay. kun immoo kan obboleetti keenya maskii mange biyyarraa ergitee fida Kanamo Romi na ergi konis kaartaa Oromiyaati. Giifti deemuudhaan oolchaa. kuni koi bakkatti kana jabatti sana booda kuni kamaski na ergite uffata angafticha Oromoo uffata Booranaati. Uftaa qaba hundani qaba kuno maski gala ayye kennaani xumuraa immoo kennaa lama wal dura kennaa fi inni kun immoo obboleessa isii waan musammaarraa qophaa'ee fi kennaan kuni xiqqaate hin qabu ani immoo obboleessi makii odaadhaan akkasitti akkasii faayamtu hojjechiisee hidheefiin jira kennaan inni xumuraa immoo tokkoffaa dhaba mo'achuudhaan lammaffaa kennaan kun kennaa jabeenya anaaf jechuudha ummanni oromoo biyyoota adda addaa teessanii saudi arabiyaa akkasumas biyyoota arabaa laqa walitti buusanii barananaa kennan keessaa tokko kanaaf Waancaa injifannoo jirra manaa fi inni kun immoo odaadha abshir Waancaa akkana ol qabaa. injifannoodha lubbu rabbi